Alhamdulillah Assalatu wassalaamu ala Rasulillah Sallallahu alayhi wasallam Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Torbee dabre barnoota keenya ka kitaaba Alwaajibaat Almutahattimaa darsii 14ffaadha. Wadaliilul qabuul irra dhaabbanne na fakkaata. Wadaliilul inqiyaadii hiikaa isaadha. Eega addeeffanne booda inqiyaanni kun sharxii laa ilaaha illallah tahuu irratti ragaan maalii fi maali quraanaa fi hadiisa keessaa jenne kan waliin laallee turre. Arrammoo insha Allah wadaliilul qabuul laa ilaaha illallah tana qeebaluu Laa ilaaha illallah qeebaluun sharxii laa ilaaha illallah tahuu irratti ragaan jettaniin. Laa ilaaha illallah qeebaluun sharxii laa ilaaha illallah tahuu irratti ragaan qawluhu ta'aalaa jecha Rabbiiti. ودليل القبول لا إله إلا الله قبلون شرطي لا إله إلا الله طهور ترغان جتنين قوله تعالى جج ربي قلتهتي وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا وإنا على آثارهم مقتدون. أكنجي وكذلك ما أرسلنا من قبلك أكما خيخنا يا إرقاخي يا محمد ما أرسلنا نتوان أرقنا من قبلك سندرتي في قريتي ورقن دا قيست اللين أرقني من نذير ديننا إسان ديننا تقول لين أرقني Illaa ergine hoo qaala mutrafuuhaa gurguddaan gosa isaanii yookaan ammoo gurguddaan warra isaanii je'uun malee hin taane. Innaa wajadnaa nuti ni agarre aabaa'anaa abbootii teenya agarre jedhaniin malee hin taane jedhe. Alaa ummatiin alaa ummatiin jechuun aadaa heera kanarratti agarre jedhaniin malee hin taane. Wa innaa alaa aasaarihim nuti faana isaanii muqtaduuna hidhatoodha isaaniin ja'an malee hin taane jee. Wakadhaalika akkuma kan kee kana akkuma siin ja'an kana yookaan akkuma si ergine kana ma arsalnaa nuti waan ergine min qablika siin duratti fi qariyyatii warra gandaa keessatti illee nam takka hin ergine min nadhiirin jechuun ergaa isaan diinninu adaaban ka isaan diinninu jannataan ka isaan gammachiisu illaa ergine hoo qaala ji'uun malee hin taane mutrafuuhaa gurguddaan gosa isaa gurguddaan warra isaanii ja'aniin malee hin taane. Innaa wajadnaa dhuguman nuti ni agarre aabaanaa abbootii teenya agarre ja'aniin malee hin taane jee. Alaa ummatiin jechuun aadaa heera amma nuti irra jirru kana irratti abbootii teenya agarre ja'aniin malee hin taane. Wa innaa alaa asaarihim nuti faana isaaniitti muqtaduuna hidhatoodhaa isaaniin ja'an malee hin taane jee. Qaalaa walaw ji'tukum haalaan ani isinit dhufee jiru immoo ja'an nabiyyoonni sodaate. Nabiyyiin san haalaan ani isinit dhufee jiru immoo bi'ahdaa mimmaa wajadtum alayhi aabaa'akum irra qaceelloo waani yookaan ammoo aadaa heera abbootii teessan irra gartan sanirra ka diriiraatiin haalaan isinit dhufee jiru immoo jedhe. Haala juun haala juuniini jaaniin jeesaan. Qaaluu ni jaaniin duba innaa bimaa ursiltum bihii kaafiruun nuti bar waan isin ergamtaniin kana itti kafarree jirraa jedhaniin malee hin taane jee. Qaalaa walaw jiitukum haalaan isinit dhufee jiru ergaa rabbiin irra diddanii jedhan jee nabiyyiin kun. Bi'ahdaa irra qaceelloo mimmaa wajattum waan isin gartanii kanarra aadaa heera isin gartanii kanarra ka qaceelootiin haalaan isinit dhufee jiru immoo Aabaa'akum kani abboottii keessan irra gartan kanarra ka qaceellootiin haalaan isinit dhufee jiruuni ergaa Rabbii diddanihi ja'aniin malee hin taanee jee. Qaaluuni ja'aniin duba ummanni san ummanni gurguddaan warra isaanii san ni ja'aniin innaa bimaa ursiltum bihii kaafiruun bar gaa yoo akkas feete nuti waan ati waan isin ergamtaniin tana itti kafarree jirraahi ja'aniin malee hin taanee jee. Fantaqamnaa minhum isaanirraa haluu baane jee duba Rabbiin laal. Wadaliilul qabuul irra jira. Fantaqamnaa minhum isaanirraa haluu baane. Fanzur laalime yaa Muhammadow kayfa kaana caaqibatul mukadhibiin. Booddeen warra islaamummaa kijibsiisu, booddeen warra diin kijibsiisu, booddeen warra laa ilaaha illallah kijibsiisu akkatti booda aane mee laali jee. Fantaqamnaa minhum ummata san haluu irraa baane. Kaan bahara fixe, kaan bookeen fixe, kaan iyyansa Jibriiliin fixe, dhabama godhe, kaan bishaanin daaraa godhee fixe jechuudha. Fantaqamnaa minhum irraa baane, haluu irraa baane jee Rabbiin. Fanzur laali yaa ergaa kiyya Muhammadow kayfa kaana caaqibatul mukadhibiin. Fanzur yaa turaa yaa ilma namaa gallaali. Kayfa kaana akka tahe caaqibatul mukadhibiin booddeen warra laa ilaaha illallah kijibsiisu booddeen warra islaamummaa kijibsiisu akkatti booda aane mee laali jee. Waqawluhu ta'aala ammaas jecha Rabbiiti. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. أكن جانجي إنهم كانوا إذا قيل لهم أمة مشركة خن أمة مشركة خنتان kaanuu tahan idhaa qiila lahum guudaanii fi isaaniin ja'an laa ilaaha illa Allah jecha laa ilaaha illa Allah kana ja'aa hogguudaanii fi isaaniin ja'ame yastakbiruun ni boonan jee if tuulan jee afaan dhaaban jirra funyaan ol qaban jechurra wayaquuluuna ni ja'an a innaa lataarikuu sanuti ni dhiifnaa ja'an Aaliha, lataarikuu nuti ni dhiifnaa? Aalihatinaa, mukaa dhagaa keenya, qabrii qubbii keenya, aadaa heera keenya, akkasuma wadaaddoo zaarii teenya nuti ni dhiifnaa? Lishaa'irin majnuun, wallisaa maraataa kanaaf jecha dhiifnaa jedhan jee warri Makkaa. Innahum kaanuu warri Makkaa ni tahan. Idaa qiila lahum guudaanii fi isaaniin ja'ame. Laa, laa ilaaha illa Allah yookaan ammoo mushrikni Qurayshii ni ta'an. Idaa qiila lahum hogguudhaanii fi isaaniin ja'ame laa ilaaha illa Allah laa ilaaha illa Allah ja'an hogguudhaanii fi isaaniin ja'ame nabii biraa ergaa kiyya nabi Muhammad biraa ja'a. Yastakbiruuna ni boonan jee duba. Wayaquuluuna ni ja'an a'innaa la taariqu tabuma kana dhiifnaa boo nuti aalihatinaa mukaa dhagaa keenya qabrii qubbii teenya waan gabbarru waan tolfannee daleynu tana akkanuma dhiifnaa lishaa'irin majnuun wallisaa maraataa kanaa jecha dhiifnaa jedhan jee ergama rabbiitiin ergama rabbii guniif quraana qara wallisaa jedhaniin ومن السنة رقان حديث الرا ما ثبت في الصحيح waan Bukhaar keessa jiru tokko raga hadiisa Bukhaar keessa jiru tokko raga jee an Abi Muusaa radiyallahu anhu hadiisni kun dheeraadha yoo sidhaamne bareeda innahum innahum ummanni mushrikaa kun tahan kaanuu tahan idaa qiila lahum guudaaniif isaaniin ja'ame laa ilaaha illa allah ja'anu guudaaniif isaaniin ja'ame ni ja'an ni tahan yastakbiruuna kan boonan tahanii jee ka if tuulan tahan aboo laa ilaaha illallah ji salaati ibaadaa rabbii jabeeysi islaamummaa jabeeysi rabbi si milkeeysaa gujaniin ni boonan jee akkasuma akkuma mushrikni makkaa islaamumma boonu mushrikni makkaa ergamaa rabbiititti boonu salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi akkasuma jira gaa zamana kanaas zamana amma nuti keessa jirru kanaas akkasii guutu jechuudha. Rabbi irraa nun taasisini namni laa ilaaha illallaa dhabboonu hundi isaatu mushrika makkaatiin adda baatii takka illee hin qabu. Wayaquuluuna ni ja'an a'innaa lataarikuu aalihatinaa nuti mukaa dhagaa keenya rabboowwan keenya waan gabbarru kana ni dhiifnaa ja'an lishaa'irin majnuun Wallisaa maraataa kanaaf jecha dhiifnaayi jeen. Akkas jan jee. Laala. Laa ilaaha illallah qeebaluu diduun aayata kana jala nama galchiti. Kasi quba qabaadhaa. Rabbiin nu haa laaffisuu. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam. Barumsi kun hedduu takka bareedaadha. Namarraa bu'aa buufatu. Namatti hojjetu. Anas isinis Rabbi walumaanuu hunda keenya nu haa taasisu. Yoo jabaanne waan itti jabaanne ni geenya. Yoo laaffanne waan arganne ni dhabna. Haa jabaannuun isinin jaa gaafii irra qabdan yoo jiraatan gaafachuu ni dandeessanii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.